Ashamaa harka fuunee, akkam jirtan kabajamtootaaf jaalatamtoota keenya warreen addunyaa mara irratti argamtan hundi keessan, bakkaaf kallattii jirtanitti nageenyi, kabajni, jaalalli, milkaa'inni isiniif haa baay'atu. Egaa maarree guyyaa har'aan tanaa kanaas walitti deebinetti jira. Yeroo walitti deemnu gammachuu guddaan nutti dhaga'ama. Bakkaaf kallattii jirtanitti nageenyi isiniif haa baay'atu isiniin jechuu barbaanna. Egaa maarree guyyaa har'aan tanaa kana jechuudha, mata duree baay'ee takka namatti toluu fi wanta baay'ee irraa hubannu qabannee yeroo dhiyaannu gammachuu guddaatu nutti dhaga'ama. Egaa maarree kallattuma viidichi kun isin qaqqabeen subscribe, like, share akka nu gootan abdii guddaa isinirraa qabna. Mata dureen keenya kanarraa jechuudha, addunyaa kanarratti namni waan siin jedhu hin dhabu. Gocha namaa laaltee wanta silaa gochuu qabdu abadan irraan deebiin. Maaliif? Wanti sun gaaromina isaa hubannaan, wanti sun kaayyoo fi mul'ata kee siif dhugoomsa taanaan, wanti sun Rabbii walis hin buusu taanaan, namaan namni kun maal naan jedhette wanta silaa godhuu qabdu gochuu dhiisuu hin qabdu. Maaliif jennaan, kan hojjettuuf, kan jiraattuuf kaayyoo keetiif malee namni maal naan jedhaafi miti. Asirratti mata duree tokkaan isin kaasuu barbaade. Abbaa fi ilmaatu ture. Abbaa fi ilmi kun jechuudha daandii dheeraa haajaa yookaan dhimma wayitiif deemuu eegalan jechuudha. Yeroo daandii dheeraa kana deeman harree beeylada manaa keessaa harree isa jedhamtu fudhatanii yeroo daandii kana imalan jechuudha. Daandii kanarra yeroo imalan, fakkeenyaaf manaa baanii jiranii harree sana jechuudha. Mucaa abbaan ilma isaa harree irra godhee, harree yaabbachiisee, harree tana harkisaan jechuudha. Osoo deemanii ganda wayii keessa yeroo dhaqan, maali abbaan mucaan akkanaa baalageen gandi san keessatti jechuudha, kan abbaa isaa lafa oofee ifi harree irra taa'u jedhaniin. Baay'ee takka gochuu kun itti dhagahamee mucaanis harree san irraa bu'ee abbaa isaa irra harree irra kaa'ee harreedhaan harkisuu eegale jechuudha. Haa ta'u, akkasumas osoo deemanii ammas ganda biraa yeroo seenan, maali abbaan akkanaa ilmoo lafa oofee ifi harree irra taa'a jedhanii wanta godhan jechuudha. Garuutu abbaanis ammas yeroo ganda san keessaa bu'an harree san irraa bu'ee harree isaan lachuutu lafa harkisuu eegalan jechuudha. Harkisaa osuma jiranii ammas ganda biraa seenan. Maali jarri qabeenya akkanatti qabu, uummanni qorqodduun osoo beeylada harree qabanii akkamitti miilaan lafa deeman jedhanii ganda san keessatti. Garuutu ganda san keessatti jechuudha ammas itti dhaga'amee nama kana akkamitti gammachiifne jedhanii isaan lameenuu jechuudha harree tana isaan lachuutu wal faana harree tana yaabbatan. Yaabbatanii osuma deemaa jiranii ammas ganda kana keessaa ba'anii ganda biraa yeroo seenan, amma namni maali jarri kana harreen tun beeyladaadhaa afaan hin beeytu, nu himachuu hin beeytu jettanii nam lamaan irra kortanii Rabbiin isin hin dhiisu jedhanii wantoota baay'ee jedhanii jechuudha. Laamme ilma namaa karaa itti jalaa baatu hin qabdu jechuudha. Asiin achiin karayyuun ilma namaa gammachiisuu hin dandeessu. Ammaas gaa irraa akka godhan dhabaniiti jechuudha. Dhiiroo akkamiin nama gammachiifne yaani nama kana gammachiisuudhaaf harree tana irraa bu'anii itti yaadanii harree tana ol fuudhanii isaan lachuu gurmuurra kaatan jechuudha. Gurmuurra kaatanii deemuun eegalan. Deemuun eegalan. Ammaas nama wayiitti gisee dhaqan, maali jarri gowwaan akkanaa jedhanii itti kolfuu eegalan jechuudha. Gartee gochoota hunda godhan, ilaalchi namni kun sii qabu, kaan sii qabu, wantoota ati silaa gaariidha jettee yaaddu hunda irrattuu namootaaf negative, namoota biratti akka gowwaatti ilaalamte. Garuutu ati dhala ilma namaatiif jiraachuu osoo hin taane abjuuf mul'ata keetiif jiraachuu danda'uu qabda. Wanta namni godhi siin jee osoo hin taane wanta keessa keetiin burqe, wanta miira onnee keetirraa burqe gochuu danda'uu qabda jechuudha. Kanaaf namni kana godhi siin jeef ilma namaa gammachiisuu hin dandeessu. Wanta nutti dhaga'an, wanta keessa keessa jiru yoo goone gaarii jedhee yaada. Kanaaf guyyaa har'aan tanaa kana jechuudha mata duree kana qabadhee yeroon isin dhiyaadhu gammachuu guddaatu natti dhaga'ama. Iddoo bakka jirtanitti nageenyi, kabajni, jaalalli, milkaa'inni isiniif haa baay'atu. Mata duree biraatiin hamma walitti deebinutti bakka kallattii jirtanitti turtii gaarii isin jenna. Egaa maarree kallattichuma viidiyichi kun isin qaqqabeen subscribe, like, share akka nu gootan abdii qabna. Turtii gaarii isin jenna.